Goota Oromoo koo lugama dudaalee lolu taalee lugama dudaalee lolu taalee goota Oromoo koo jigsi bittinneessi mana diinaa akka walottee boruun hin naalle. Seenaa fi Seexaa. Sagantaa kanaan gootota Oromoo yaadanna, Oromoo fi Oromiyaa wal barsiifna. Akkasumas saboota impaayera Itoophiyaa keessa jiran ilaalchisee buleeyyii fi hayyoota irraa kan odeeffanne, kitaabota seenaa irraa kan dubbisne, akkasumas ragaa burqaalee qorannoo irraa arganne qindeessinee waltajjii irratti isiniif dhiyeessina. Seenaa fi Seexaa. Seenaa lola murtii guutoo. Akkam jirtan dhaggeeffattoota keenya kabajamoo, kun qophii keenya seenaaf seexaa irraati. Kan qindeesse Lammii Jabeessaa, kan isinii dhiyeessu immoo ani Gurmichaa Gammachuuti. Goota Oromoo koo jigsi bittinneessi mana diinaa akka walottee boruun hin naalle. Uummanni Oromoo osoo naafxanyaan humna afaan qawweetiin biyya isaa Oromiyaa hin weerarin dura tokkummaa jabaatiin sirna gadaa jalatti ijaaramee daangaa isaa kabachiifataa ture. Seenaa lolaa Oromoon taasise keessatti lolli murtii guutoo gaafa Calii Calanqoo, lolli Gaara Guuraa yookiin lolli Kanniisaa, lolli Aanolee, lolli Imbaaboo Guduruu fi kan kana fakkaatan isaan muraasa. Sagantaa keenya seenaaf seexaa har'aa keessatti seenaa lola murtii guutoo isiniif dhiyeessina. Seenaa lola kanaa gaazexeessaa Abdii Gadaa jedhamutu waggoota 5 dura TV OBS irratti manguddoo Oromoo Afran Qalloo godina Harargee Ba'aa Aanaa Meettaa keessa jiraatan kan akka Haajii Muhammad Jibriil Guutaa Ibsaa fi manguddoota kanneen biroo waliin afgaaffii taasisee turerraa akka raadiyooniif ta'utti mijeessinee fudhanne. Nutis barbaachisummaa ergaa seenaan lola murtii guutoo kun qabuu fi haala amma Oromoon keessa jiruun wal qabsiifnee dhaloota har'aaf daran barnoota guddaa dabarsa jennee waan itti amanneef raadiyoonii Dirree Shaggar irratti dhiyeessuuf filanneerraa nu caqasaa. Hingatiin barsiifata abbaan kee irri barsiisaa tenduwwan oolu. Bara 1887. Bara 1887 weerartoonni nafxanyaa yoo Calanqo gayan kan kaan darbu gootota murti guutoo gooticha Abbaa Duulaa Bakariin durfamaniin kallacha walitti bahan. Lolaaf wareegama Oromootaa fi weerartoota nafxanyaa gidduutti ta'aa ture kan dhugaa bahu yeroo lola Calanqootti gootonni murti guutoo lola isaan dura iddoo garagaraatti Oromoonni waraana nafxanyaa waliin taasisan irraa akka baratan afoolli ittiin waliif dhaamsa dabarsaa turan har'as beekama. Harmallaa harma shanii asheelleen harmallaadha. Way asheen harman qabdu dhaloota moo aanoleedha. Aanolee ati baantu eenyutu ashee fafeesse. Way warra abbaa sangeeti eenyu yaameetti geesse. Goobanaa daaciitinni yoo deddeemtuu dhageesse. Deddeemtuu waan dhageenye osoo deemtuu na geesse. Wal lolulleen dur jirti takka sangee sun baasa. Wal ganulleen dur jirti talmadaa ceesun baasa. Jedhaniit tan isaan dura miidhaa aanoleetii fi namoota akka Goobanaa Darasiidhaan lola daagaa keessatti waliif dhaamaa turan. Gootonni Murti Guutoo. Sila gaafa san warri waliin waliin dhaammatan sun karratti banuu baatanii ummanni keenya silaa hin cabu guyyaa sanillee. Warra ganee jira keessa. Karaa bananiifiiti halkan Minilikii wajjin wal ta'anii karaa bananiifi malee Minilik silaa mi'a ammayyaa kan fedhe silaa fide guyyaa san uummata Oromoo cabsuu hin danda'u ture. Akka seenaarraa dhagayaa jirrutti isaan fuula durarraan odoon hin dhufin hudduu duubarraan gama duubaatiin naannawanii namni tokko tokko warri biyya kana keessa jiru karaa agarsiisuudhaan uummata keenya gama duubaatiin dhufanii uummata keenya bikka tanatti fixan jechuudha. Uummanni keenya baay'een bikka tanatti wareegame jechuudhatti seenaan hanga gartee gaa nuti uummata abbootii teenya irraa barretti waan kana kan dhageenye jechuudha. Kunis seenaan sirna nafxanyaan Oromoo irratti ta'e kun marti dhugaa ta'uu ragaa ba'a. Gootonni murti guutoo kanarraa baratanii waraanni nafxanyaa tooftaadhaan dadhabnaan waraana murti guutoo lolaan dura dhaabbachuu dirqame gaafas. Akkuma maqaa isaanii murti guutonni Afran Qalloo waraana Minilik irratti falmii jabaa maalummaa gootota Oromoo isaan barsiisu dirree Calanqoo irratti agarsiisan. Bakki tuni Bakka itti maayyii Oromoon itti cabde. Lola jabaatu asi godhame. Akka seenaa abbootii keenya dhageenyetti nama 75,000tu bakka tanatti wareegame guyyaa sana. Oromoon fardi guyyaa sana asitti wareegames farda 76,000 ka lola seene. Fardi Bakar Waaree ni gale. Lolli guyyaa sanii lola ajaa'ibaa ture. Falmii gaafa saniitiin lubbuu gootota diddaa gabrummaatti calaateen maqaan dirree Calanqoo dachaa mogga'e. Calanqoo kun duraan awwalli isaa laga laaftoo jedhama bakki kun. Gaafa lolli Oromoodhaa irratti teessanii Calanqoo kun amma sadii. Gaafa duraa lama tureni, gaafa duraa lola san dura lama tureni. Lammeeffummaa lolli kun asirratti Calanqoo lolaa Calanqoo caliidhaa jecha irratti booda'an kun. Bakki siidaa yaadannoo amma itti ijaarame kun dirree gootonni Oromoo weerara nafxanyaa harka diddaa seenaa dhiigan itti barreessantu. Eenyu kanarreen ba'u garmaama farda hidhatee godhatti dhiise. Gaafa lolli murtii guutoo ka'u gootichi yoomiyyuu hin dagatamnee fi seenaa lolichaa waliin maqaan isaa yaadatamu abbaa duulaa lola gaafasii kan ture Bakar Waareeti. Dhukkuba garaa godhe gudhaama keessa na gubaa miidha qabsiise. Bakar Waaree. Bakar Waaree goota Oromoo hanga gootummaa isaa hin leellifaminiif, goota gaafa biyyaa dhala qaalii kan gaafa calii sana gootota murtii guutoo dursuun lolee lolchiise. Isinitu beeka warra gubate argee, warra gabrummaarra hifatee wareegee. Bakar Waaree lolchiisaa guyyaa lola Calanqoo sani. Nama jabaadha. Lolarra ture. Nama jabaa, nama humna qabu, nama beekamaadha. Lola gaafa cittee kan nafxanyaan meeshaa waraanaa ammayyaa yeroo saniitiin lolu gootonni murtii guutoo meeshaa aadaatiin raasan sana lolees lolchiise gooticha abbaa duulaa Bakar Waaree Orfoojiloo. Yeroo miilli isaa murame quban qabu ture. Eega cabee fadis dhaqe miila isaa firraa dhabe. Abbaa miilli keemee jedhanii yookaan kana jiru miila isaa gubbaa hin jiru. Inni gaafas hin wareegamne. Hin wareegamne, si booda wareegame malee guyyaa sana hin wareegamne. Dhukkuba madaa kan gubatee. Gootota murtii guutoo falmaa abbaa biyyummaaf ofii cal jedhanii diinas calii baasan keessaa abbaan duulaa murtii guutoo Bakar Waaree gaafas miilli isaa tokko lola keessatti yoo irraa citu otoo miilli isaa cituu ofirratti hin barin fardaan qe'eetti deebi'e. Miilli kee hoo jennaan inni reef of arge. Miilla isaa eessatti akka dhabe hin beeku. Akkasiin achi buuteen miila Bakar Waaree Oromoota afran qalloo biratti dubbii maymaakaa ta'ee seenaa gootummaa kanaan duras ta'ee hin beekne. Fuula durattis namni gochuuf hin yaanne dhiigan barreesse. Gootichi Bakar Waaree Orfoojiloo. Dura ammoo maal jechaa turre? Ichi buutee miila Bakar Waaree hoggii jedhu waan ta'e hin beeknu jechuudha. Oguma ichi buutee miila Bakar Waaree jechuu malee. Miila isaa dhabame, inni immoo hin dhabamne. Eega inni galee obboleettiin isaa yaa Bakar keenya miilli kee isa kutee hoggii jettu miila isaa if harkee jechuudhaan dhagaye. Qabsaa'ota murtii guutoo. Seene wareere lamuu. Weenniin bareedinuma gogaa isiitiif duuti. Uummanni Oromoo erga gaafa sirni nafxanyaa weerara lafaa fi eenyummaa isaatti dhuftee kaasee wareegama lubbuu ulfaataa jechaa ol ta'u baay'ee dabarse. Uummanni Oromoodhaa uummata jabaa cimaa mootummaa isaa qabaachuu ture. Mootummaa isaaniitiin buluu turan. Garuu Minilik sababa amantii godhachuudhaan mi'a zamanaa kennanii fi uummata Oromoo irra duule. Duulli inni duule as qofaa miti. Bakki tun maayyiidha malee akka aanolee fa'aa jiran warri seenaa qabu. Wareegamni kun sababa lafa gabbataa fi leecalloo hawwataa isaatiif malee namatti dhufe yookiin nama miidhee akka hin taane. Seenaan wareegamaa darbe marti lafa Oromoo irratti ta'uunsaa ragaa cimaadha. Khaantu dhufaa khaan kutuu hiddi dhaalmayaa hin jitu. Wareegamni harmaa harka muraa Aanolee fi Cilii Calanqoo Oromoonni lafa ofii irratti kaffalan fakkeenya seenaan hin daganne. Hayyuun doofawe ijaanis jaame. Qophii kanaan seenaa waggaa 120 har'aa raawwatame, wareegama qaalii Oromoonni Afran Qalloo weerartoota nafxanyaa ofirraa qolachuuf taasisan, galmee seenaa qabsoo gootota murtii guutoo, wareegama Calii Calanqoo faana dhoofna. Yakkiinis galamee hin dhumu, hin dhumu, hin dhumu. Calanqoon dirree lolaati. Caliin dhumaatii fi wareegama lubbuu gootota ilmaan Oromoo falmii mirga abbaa biyyummaatiif cala'aniiti. Murti guutoo gootota Oromoo waraana nafxanyaa qolachuudhaaf lola Calanqoo irratti falmatan. Boollan turu mugoota seenee wareere namu. Caliin Calanqoo dirree qabsoo Oromoonni fincila diddaa gabrummaa weerartoota biyya abbaa weeraruu dhufan waaroo salphinaa itti uwwisanii wareegaman. Erga gaafa nafxanyaan lafa isaa weeraruu itti dhufe irraa jalqabee uummanni Oromoo gootummaan diina isaa dura dhaabbatuun wareegama seenaa qabsoo yeroo dheeraa keessa darbe. Obsanii taa'uunis laalaan hamtu fayyaan jiraachuun waa. Akka barruun waa'ee siidaa yaadannoo wareegamtoota Calanqoo irratti barraa'e ragga'utti, waraanni Minilikii fi Oromoo gara bahaa gidduutti kan jalqabe akka lakkoofsa Itiyoophiyaatti walakkaa bara 1883tti, yeroo dura humni waraana nafxanyaa karaa dhihaatiin lafa Oromoo ituu seenuuf yaaleetti. Obsanii taa'uun sodaamoo arjumma bijaabaa barii ganamuu. Lolli duraa kunis kan geggeeffame iddoo Mataa Haraa jedhamutti. Gaafa lolli Mataa Haraa taasifame humni waraana nafxanyaa hedduutu burkutaa'e. Midhaan addaaree boollaan. Iddoon Mataa Haraa jedhamu kunis maqaa kana kan argate heddumina reeffa achitti walitti harameen mogga'e seenan jedhus jira. Addaaree boollaan turu. Waraanni nafxanyaa dirree lolaa Mataa Haraa irratti mo'atame abdii kutannaa irraa kan ka'e humna biroo dabalachuudhaan bara 1884tti godina Harargee Lixaa Bordoddee naannoo Gaara Guuraa jedhamutti weerara gar biroo Oromoota Oromiyaa bahaatti bane. Gaaddisa caayaa. Dirreen lola Gaara Guuraa nafxanyoota weeraraaf gigiisaa dhufanii milkii hin turre. Waraana Oromoo ta'ituu Abbaa Duulaa Yaayaa Alii Sireen durfamuun diinni achittis mataa cabe. Hiddi dhaalmayaa hin jitu. Onee manni. Yaayaa Alii Siree Abbaa Duulaa waraana Oromoo ta'ituu kan yeroo sanaati. Goota gamnummaa tooftaa lolaatiin injifannoo seenan hin daganne hojjete. Laaqamee hayni goolabamee. Tooftan lolaa Alii Siree gaafas itti fayyadame tuuta kanniisa gaaguraa diinatti dhoosee, tooftaa kanaan loltoota gootota ituu deeggaree injifannoon galmeesse seenaa qabsaa'ota Oromoo keessatti dinqisiifannaan yaadatama. Seenaan lola kanniisaa kun afoola Oromoo ta'ituuf humbannaa keessatti har'aan tanas beekama. Jarri waa karaan beeytuu kennumatu deddeemaanii kanniisaan itti duule Yaayaa Alii Siree faani jechuun hanga yoonaatti afoola hawaasa itti humbannaa keessatti dhugaan kun beekama. Akka barruun waa'ee seenaa Calanqoo irratti qophaa'e kun qorataa seenaa Badrii Kabiir wabeeffachuun barreessetti, waraanni Minilik yeroo sana meeshaa waraanaa biyya Misiraarraa argatuun yoo weerara dhufu uummanni Oromoo meeshaa waraanaa aadaatiin dura dhaabbataa ture. Uummanni diinni achirraa dhufe meeshaa mi'a gartee ammayyaa kana qabaachaa ture. Uummanni keenya gartee wanni meeshaan inni loluun meeshaa ammayyaa tan ta'in takka takkaan dhawamtu tana, uummanni gubbaarraa dhufe sun meeshaa ciccimaa kana mootummaa biyya alaa akka Ingiliz kana faarraa wali qabatee biyya kana cabsuudhaaf, uummata Oromoodhaa cabsuudhaaf itti fayyadame jechuudha uummata keenya irratti. Hayyuun doofawee ijaan. Waraanni Minilik meeshaa ammayyaa yeroo sanii hidhate uummata Oromoo waraana aadaatiin lolu akka yaade salphaatti injifachuun itti jabaate. Gootonni Oromoo falmaa biyya ofiif ittuu hammaatan. Wareegamnis itti fufe. Wareegama garmalee yeroo sanii afool har'aan tanas ragaa ba'utu jira. Walda Gabriel Nafxanyaa kan mataa bututtuudhaa, nafxanyaan gooftaa jennee shakaraata lubbuudhaa jedhamee darasuun darasamu ammas beekama. Weerarri nafxanyaa Oromiyaa bahatti yoo qajeele san abbaan biyyaa uummanni Oromoo gootummaan dura dhaabbate wareegama ulfaataa qaanqee ta'ee calaqqisu siidaa ta'ee yoomuu jiraatu baay'ee dabarsees darbe. Lolli murti guutoo kan dubbii miila Bakar Waaree qabsoon dachii seenaa Calanqoo Caliitti dhiigaan lafa seene kan yoomiyyuu seenaan hin daganne. Akka itti beeknu manguddoo irraa gad dhageenyu bikki kun wanni Calii Calanqootti jeef akka namni nama baay'eedha bar nama biliyoona irra jiru kan asitti dhufe. Amma lafa kana waggaadha xiqqoo qotte lafee nama akkana waggaa makiinaan qote xiqqoo malee gaafa amma gaa inni wanna ta'e malee kaa callaa ol kana ol haruu bara. Tololo muka diggaa muranii kawwee jirma soofanii muranii kawwee jirma soofanii. Egaa dhaggeeffattoota keenya, seenaa lola murtii guutuu irratti waan qindeessine asuma irratti raawwanna. Torban qophii biraatiin hanga wal agarrutti nagaan nuuf turaa, horaa deebanaa. Tokka garaa kiyyaa jiraataan itti gadoomanii afuuftuuf kuttutti michoomanii. Eeboo karaa biilanii darbannaa irratti jabeeffatu darbannaa irratti jabeeffatu. Biyyaaf wareeganii du'anii biyyoo itti uffatu boruu haaselaan nama gaafatu. Kalee gafarsaa baddaa gachanaan tatu gabatee irratti gachanaan tatu gabatee irratti. Firii biqilaa addaa lafti waan facaasan gagarsiti lafti waan facaasan biqilchiti. Gunguma murgaa galee gangeen ammayyuu ni qabne gola gangeen ammayyuu ni qabne gola. Madaadaan garaa qaba dhukkubi jaboo kan lafee jala dhukkubi jaboo kan lafee jala. Kawwee kiyya baaburii karrisa obaa deemu deebisu karrisa obaa deemu deebisu. Utuun si harkaa qabu haala kan ka'etti na roorrisu haala kan ka'etti na roorrisu. Raadiyoonii Dirree Shaggar. Raadiyoonii Dirree Shaggar. Raadiyoonii Dirree Shaggar.